Sunen Radoni Sagal Amerikati. Sagantaa Radoni Sagal Amerika wixata haga jimaata galgal salamaa wadakka haga saati 8 metir baandi 1922 shanirratti Washington DC irra sanii dabarsinu faarda mantanjal qabna ansoraala keetoo duusanii dubbisa babaarottoole. Fagoof dhiyoodha raadiyoos intarneetii saatalaayitiidhaan kanneen sagantaa keenya hordofaa jirtan dhaggeeffattoota keenya jaalatamoo akkam ooltan kamisaa amajjii 4 bara 2018 akka lakkoofsa Itoophiyaatti immoo muddee 26 bara 2010 keessummeessaan keessanirraa namoo daandiiti. Mataa oduu har'a qabne keessa mootummaan Itoophiyaa maalidha nami itti hidhamaa baay'ee iddootti rakkacha ba'e Maayikel Aawwi hin cufaa jedhee nama siyaasaa hin hidhamellee hidhaa hiikaa jedhee senetiin Ameerikaa immoo keessumatti koreen haa jaalaa yoo hiikan ariifatan hiikuu malee nama hidhaallee cufuu malanii jechuun dubbatan. Ittaanaa pirezidaantii Yuunaayitid Isteetsi Maayik Peens biyyi isaaniitiif hawaasni addunyaa bilisummaaf mirga dhala namaatiif deeggarsa kan kennu uummata Iraan gargaaruu qaba jechuudhaan dubbatanii jiru. Mootummaan Itoophiyaa namoota siyaasaa hidhamanii jiraniif kabiroof hiikuudhaaf akka jiruuf mana hidhaa Maayikel Aawwi akka cufu kakaleessa dubbate irratti hidhamtoonni duraaniif maatiin hidhamtootaa maal jedhu? Oduudhaa booda bal'inaan itti deebina. Kan koree hojiraawwachiistu ihaadeeg irratti marii kaleessaa jalqabnes arra xumurraa martinuu oduudhaa booda bal'inaan dhiyaatu. Aga xumurata kan taa keenyaatti waliin turaa jenna dhaggeeffattoota keenya amma oduutiif gara soraattan siin deebisa. Mootummaan Itoophiyaa mana hidhaa Finfinnee jiru Maayikel Aawwi cufee warri siyaasaan hidhamellee inni hiikaa jedheetiin labse. Koreen haa jaalaa seenetii Ameerikaa tuneen ariitiin ta'uu maltee jechuun kaleebsi baasan. Itti gaafatamaan koree ta'aa jaalaa seenetii Ameerikaa Ed Royce akka inni jedheetiin ibsi baase. Itoophiyaan nam siyaasaan hidhame qabaachuusii yoo mirkaneessiti. Itoophiyaan waan jette Maayikel Aawwi cuftee namallee inni hiikaa jette gurrifteetiin tan tolchuu malte. Itoophiyaan jaala Yuunaayitid Isteetsi ta'uu feetee naga naannollee waliin eeguu feenaan mirga namisii eeguu maltee jedha. Koreen haa jaalaa seenetii Ameerikaa kamis dabre keessaa warri Itoophiyaatti nagaa eeguu nam hiriirba hedduu fixee nam hedduullee seer malee hidhee jechuun dubbachuun isaanii beekama. Tam caqasuu jirtan turraa doonii VOA sagantaa afaan Oromooti. Filannoo pirezidaantummaa Ameerikaa irratti gorsa duul filannoo Doonaald Tiraamp ta'ee hojjechaa kaba'e eegee hojii irra buusan Stiiv Beenen dhiyootan kitaaba haaraa barreesse. Kitaab sun keessatti ilmi hangafa pirezidaant Tiraamp gaaf duul filannoo Ameerikaa irratti ambaasaaddee Raashiyaatiin mariif waliin ta'uun amalnaan biyyi gurgurate agarsiisaa jedha. Bulchiinsi Tiraamp ammoo wanni Beenen jedhe waan dallansu uummata namarra buusaati Beenen akka baktiitti waan baktii jedhee dubbate. Abukaatoon Tiraamp dhaabii kitaaba kanaa. Kitaaba Beenen kana maxxansee baasu Maayikel Aawwii fi dhaabbileen biraalleen hojjetan dhiisuu malanii jechuun dubbate. Anaaf mootummaan kiyyaalleen Beeneniin homaa waliin qabnu gaaf hojii irra gussan suni hojii qof hin dhabne mataalleen dhabee jedheetiin barreesse pirezidaant Tiraamp Tiwiiterii ofirratti. Bulchiinsi mootummaa Doonaald Tiraamp keessatti hojjettooti White House keessa hojjetan bilbila harkaatiin fayyadamu dhiyoottuu dhaabuuf deemuu jiranii jedha oduu himtuun White House Sarah Huckabee. Ulfinnaa fi nagaa White House'tti caalaa jedhu saaraan akka hojjettootii White House oolmaaf bultii bulchiinsi Tiraamp addunyaatti akka gadi hin baafne tuntolchuu jiranii jedhan nama hedduun taatullee bilbilee jarii kunin hojjettootii sun jechuun bilbila mootummaatiin fayyadamuu hin uumu danda'an. Kaan mootummaa deeggaraa kaan ammoo mootummaa jibbee hiriir itti ba'a Iraan dhiyootan cufaayyuu namni hiriira walitti yaa'utti jira. Bulchiinsi mootummaa Tiraamp ammoo warri hiriir ba'u kana hin deeggaraa jechuu jira. Itti gaafatamaan mootummaa Iraan tokkummaa mootummaa keessa hojjetan ammoo Ameerikaan haaja biyyi tokko keessi seenteetiin biyya borcuu jirti jechuun dubbata. Rakkoo himatan keessa tokko rakkoo jireenyaatii fi mootummaanuu uf jijjiiruu malee waan jedhan keessa tokko. Gamkaaniin ammoo akka ittaanaan itti gaafatama akka ittaanaan pirezidaantii Ameerikaa Maayik Peens gaazexeessituu VOA Greta San Sornetti himatti Iraan addunyaa keessattuu keessumattuu biyya jidduu galeessa naga dhowwuu jirti. Namoonni Iraan uummata ofii cunqursuuf dhiittaa mirga dhala namaa biyya ofii keessatti geggeessuudha ala naannoo sanaafillee biyya rakkistu akka taatee dubbatu Maayik Peens. Oppress their own people, deny human rights to their own, but they also export terrorism. Uummata ofii cunqursuuf dhiittaa mirga dhala namaa biyya ofii keessatti geggeessuudhaan ala gareelee shororkeessotaa bobbaasuudhaan bal'inaan
umna bala'amtu kanageenya jeeqtu taate jirti biyyikun. Ummanni biyyatti ka'ee biyyatti keessatti jijjiiramne akka dhufu gaafachuun isaa lammiiwwan Ameerikaa bilisummaa barbaadan maraaf kanneen addunyaa irratti bilisummaa namootaatiif qabsaa'an maraaf gammachuu guddaadha jedhu Mayik Pens. Sochii ummanni Iraan jijjiirraaf gochaa jiru kana mootummaan pirezidaant Tiraamp akka dammaqinsaan deeggaraa jiru ka dubbatan itti aanaa pirezidaantiin Yuunaayitid Isteetsi kun gama kanaan mootummaan duraan ture ka pirezidaant Obaamaa dubatti harkifataa turuusaa dubbachuudhaan qeeqanii jiru. Yuunaayitid Isteetsiif ummanni addunyaa deeggarsi uummata Iraaniif gochuu danda'an hedduu akka ta'ellee dubbatanii jiru. Ijoonsaa jedhu. Akka uummatichi jijjiirraadhaaf cimee dhaabbatuu fi ilaalcha finxaalessummaa barootaaf biyyattii danqee qabee fi shororkeessummaa naannoo sanatti facaasu dhabamsiisutti akka jabaatu gargaaru akka ta'ellee dubbatanii jiru. Itti aanaan pirezidaantii Yuunaayitid Isteetsi Mayik Pens. Cabbii dhaamochaa karfaffuu fi bubbeen walqabatte Ameerikaatti munyuu qonam dhowwuu jirteeyyo godina Ameerikaa 14 Ameerikaa gama bahaa qubatan Atlaantik jala qubatanitti rakkoo akkanaa keessa jira nam miliyoon akkanaatti rakkoo jajjabdu akkanaa keessa jira gara keenya kanatti cabbiin edda cobaa bulteetiin amma lafti adiidhaatii fakkaatti godina Ameerikaa ammaan tan jenne kanatti cabbiin hagaa seentimeetirii 20 ga'uu fi deemuu jirti cabbiin akkanaa maansa adii tiraguuti tunin makiinaa fi namallee socho'uu dhortee mucucootu rabiin socho'u oduun ammaaf fakkaatu. Kan dhagaa jirtan as Washington DC irraa ka dabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Kanneen hidhaa keessaa hiikna akkasumas mana hidhaa Maayikalaawii gara muuziyeemiitti jijjiirra jechuudhaan muummichi ministeeraa Itoophiyaa Hayilemaariyaam Dassaaleny dubbatanii jiru. Pireezidaantiin mootummaa bulchiisaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa maatiin hidhamtootaa akkasumas immoo namoonni ammaan dura Maayikalaawii keessatti hidhamanii ba'an maal jedhu Tujubeetuu Qindeessi. Sababaa yakka raawwataniin mana murtiin kan adabbi irratti murame yookaan abbaan alangaa himata irratti dhiyeesse dhimmi isaanii qoratamaa akka jiru hoogganoonni siyaasaas ta'ee namoonni dhuunfaa badiin raawwatan ilaalamaa akka jiru beekamaadha jedhu muummichi ministeeraa Hayilemaariyaam Dassaaleny itti fufaniis. Nagar gin yetashaale agaraawi magbaabaat lamaftar sibbaal andaziyum ye demokiraasii. Garuu biyyatti keessatti daran waliigaltee uumuudhaaf akkasumas immoo waltajjii siyaasaa jiru caalaatti bal'isuuf kan dubbanne irratti hirkannee tokko tokko himannaan irratti dhiyaate addaan cite akkasumas immoo seerri dhiifamaa kan eeyamu irratti hirkachuudhaan seeraaf heerri bulchiisaa akka eeyamutti qulqullaa'ee tarkaanfiin ni fudhatama abdii jedhu qabna. Bakka bu'oonni jaarmayaa arfanii gara walga'ii koree hojii raawwachiiftuu ihaadeegitti yeroo seenan yaada attamii akka qabaataa turan ibsaniiru. Pireezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa akkas jedhan. Uummati dhaabanneef qabsoofneef ni jira. Dhamaanee hojjechaa kufaa ka'aa rakkoo hedduu keessa seennee jirra. Rakkoo keessattis kufnee jirra. Biyyattiin danqaa keessa jirti. Kana qabannee keessumaa akka nama biyyaaf uummata hoogganuuf itti gaafatamni irra jiru tokkootti turre kan gara xiinxala sanaatti kan seenne. Taphiisaafis hin seenne kabajaa nama dhuunfaa aangoon eenyuyyuu boolla haaseenu biyyaa ol miti jedhaniiru. Eenyuun keenyayyuu aangoof kabajni keenya biyyaa gadi jennee egereedhaan hoogganuudhaan itti seennee jedhan. Maatii hidhamtootaa keessaas nama dubbisnee jirra. Haadha warraa obbo Dajanee Xaafaa adda Assallafech Mulaatu waa'ee labsii mootummaan baase kana ilaalchisuun akkas jedhan. Mootummaan labsii baasee isaan gadhiise jennee ni ilaallu. Kan du'ees jira. Warra jiru dhiifatamaa godhee fi kan hin gadhiisaa jedhanii warra du'ee hoo maal godhu. Si durumaa noo simanni ittiin kennanii durse isaan Maayikalaawii yeroo jiraniyyuu mootummaan dhiifatamaa uummata gaafadheera. Yeroo bulchiinsaa tuukaana fidee jedhee ifatama erga mootummaan gaafatee booddee torbanii lamaa booddee himatatti kennan. Magaariti bultii lama natti fakkaata muummichi ministeera ifatama jedhee kan gaafatee jiru kan. Sumaan magaariti 26 ta'ee miyaaziyaa akkas himanni isaan qaqqabe. Naa balleessa kan kooti ifatama otoo jedhu himatatti kennee ragaa sobaa qindeessee mana hidhaa buuti. Amma waggaa lama guutuu erga isaan achi taa'anii immoo ammas dabalee waan ta'e gaafa hidheetu qabee fakkaata.
haaluma biyyatti keessa jirurraa kaase labsii mootummaan baase kanaa wajjin walitti qabsiisan yeroo laaltanii abdiin jira jettu? Abdiin hin jiru. Maaliif abdiin hin jiru? Kaleessa isaan hidhamaniiru. Ijoolleen dhumeera. Dargaggeessa baay'ee dhume. Ammas yoo majjechaan dhaabbateetu abdii qabna jennee dubbanna. Maaliif bobba qalaa fe'amee mirga wabii jedhanii geessanii deebisanii beellamumaan achi keessa tursiisan. Yoo gadhiisanii ibsaa maaliif barbaachise? Ibsuma maaliif barbaachise gadhiisanii? Obbo Dajanee Faatee wajjin har'a kallattiin wal argitanii walitti dhiyeenyaan haasoftaniittu maal jedhan? Haasofneerra uumaan jennee laftitti argineerra jedhani. Egaa dhufee nama reessiseetti hin jiru. Yoo gadhiisuu barbaadan immoo akkasumatti gadhiisu malee laftii maal barbaachise? Sadii malee manaa qabamneerra jedhe. Akkuma isaanii argeera waan adda ta'e homtuu hin jiru. Sa'aatii keenya amma dhumutti achuma jirra turre achi booddee shanii fulakkaatiin achi baana. Kanneen mana hidhamaa Ikalaawwiitti hidhamanii dararamaa turuu isaanii nuuf ibsaniif yeroo ammaa biyya ambaa jiraatan keessaa obbo Ibrahim Saadaan kana dura haala mana hidhaa sana keessatti irra ga'e nuuf ibsee ture. Muummichi ministeeraa Hayilamaariyaam Dassaaleny labsii dhaabi isaanii kaleessa baase irratti akka jedhanitti manni hidhamaa Ikalaawwii bara dargii namoonni keessatti dararamaa akka ture yaadannoo gaariin ta'in sammuu namaa keessatti kan uume waan ta'eef cufamee gara muuziyeemiitti jijjiiramaa akka jedhu tuqaniiru. Obbo Ibrahimiin ati bara dargii keessa ture kanatti mana hidhaa sana keessa turte jedhee gaafannaan. Bara dargii miti waggaa lamaan darban dursa diseembar 2016 irraa kaaseetti hariira achi ture. Wanni kun dhugumaa Hayilamaariyaam Dassaaleny waan jabuuta akka hedduu manni nama keessatti uumeetu jira. Aangaanarraa afaan hubachuu barbaade. Imaa Akkalaayiin cufamee gara muuziyeemiitti jijjiiramuunsa maaltu kana fide? Imaa Akkalaayiin cufamee uummata Oromootiifoo furmaanni dhufuufoo maaltu jira? Imaa Akkalaayiin qofti cufamuun akka gaazexaa tokkorraa dhageetti qubaneedhaa gurguddaa akkasii dhibbaa olii kan Itoophiyaa san keessa biyyattii san keessa jiru manni hidhaa tokkichi sun cufamee maaltu dhufa wanni duuf anaaf gaafidha akka mataa kottichi barbaadetti. Ija siyaasaatiin yoo kan laaltu taate jara warra TPLFitti lafee laagaa kan akkasii dubbeensi taatessi jirti. Barreeffamni obbo Hayilamaariyaam kaleessa wal dhahuu keessa jechuudha. Marsaa takka irratti warri Oromoo pirootestiidhaan asitti hidhaman waan jiruutu keessa jira. Isaan kaan ammoo warreen mana murtiirra beellanni isaanii mana murtiirra jiru akka daanchisa waan jiruutu keessa jira. Jalqaba ammoo hidhamtoonni mana hidhaa keessa Maakkalaayii keessa jiran akka hiikaman waan jiruutu keessa jira. Kanaaf mana hidhaa Maakkalaayii ta'ee iddoolee garaagaraas kan yoo jiraatan hiikamuun isaanii manni hidhaadhaa cufame jechuun dhibbaa dhibbatti. Uummata Oromootiif abdii horatamuu itti amansiisamu jeeen furdutu barbaadetti. Ibrahim kana dura mana hidhamaa Ikalaawwii keessatti maal akka dabarsite nuuf ibsitee turte mee yaadachuuf walumaa gala turtii kee mana hidhamaa Ikalaawwii keessaa hanga tokko nutti. Akka walii galatti yoo kan si ibsu ta'ee jiru hankanaaf gaafii ta'e miidhaa irra argantana gaafas maaltu arguu kuteedha. Wanni natti gaafii ta'e tokko kana mana hidhaa san keessatti kan deemaa jiru ala Oromoo irratti tiriikatti kaayanii haayilaandii qaama saalaa isaanii qabanii rarraasanii. Maqaan amma miidiyaa irratti dhufuun namatti ulfaata malee eenyu jeetiin siimu danda'a kana jechuudha. Kan miidiyaa irratti osoo hin taane kitaabaan barreeffamee hin dhumu waa'een achi keessatti nyaataan si azabanii mana tokko kaalameetira 16 keessa jechuudha. Gara nama 23 amma 27 28 mana keessa galan walirra sirra shananii jechuudha. Uleen isaanii gosa biraa jechuudha. Sirra deeman bishaan sirra naqanii sirra deeman bishaan zibiltoo hojjetanii sirra deeman balaataa jechuudha. Balaataa irra bishaan naqanii sirra deemanii qeensa sirraa yaasan qubbee harkaas ijaafan. Wanni jechuu barbaade hidhaaf ajjechaan dhala Oromoodhaa abdii akka hin kutachiifne akka ituma cimsu kan isaaniif ifaadha. Wanni amma kanaa isteeppii kanarra kan geessisu taate walumaa gala kan hin jee hubadhu kufuu isaanii arguudhaa fi ani akkana ani yaadutti mana nuti itti kana nama godhaa turre kana tigalli keenyalleen kana sodaa jiru waan qabaniif waan kana karoorfatanii natti fakkaate jechuudha. Bahuun isaanii immoo hafan qabu jaalataniif jibbaniif jechuudha mana fincaaniitii fi mana hidhaatti akka hin hafne eenyumtuu beekuudha qabu. Qabsoon uummata Oromoodhaa tun yoo isaan kun ka bahan taates Maakkalaayiin cufamte taates hanga wanni uummanni Oromoo karoorfate barbaade sun galma geessuufitti kan dhaabbatu miti waan jiru namanaa jechuudha. Kabiroo mana hidhamaa Ikalaawwii keessatti baatilee sadii erga hidhamtee dararamtee booda mana hidhaa Qaallittii keessatti waggaa 4 oliif hidhamuushee kan naaf himte shamarree tokko bakka seen yeroo ammaa jiraatturraa dubbiseen ture. Isheenis an bara dargii keessan dhaladhe malee bara sana nama hidhaaf dhaqqabe miti jechuudhaan mana hidhamaa Ikalaawwii keessatti haala dabarsite akkasitti naaf ibsite. Yeroo sirna dargii dhaladhu daa'imman ture bara sirnuma kana kan beeku.
amma sirna kana kisa kan barasi ta e ni kum la mafi ja kan ni dane aga sin la mafi ku da ko dal kabarati ya cuda ma kalawi akon ri kum je ta di kan sir jini sadan ma kalawi janamon ma kalawi be kan tan kulma mu idan da akan ta kan sidan da hinde ku ba yi fata la ta kana dukkan makun ta fati yi ya cuda makun erguman mun da su dai le karasa na yin darboni dukkanai na sun da su gele la fa hamara la fa ilman oromo kundini tikola famen e tsalle famen e dararan gara gara irra qabu da yici da kallu da yici da su darbun da ni dira kani mo ta kuma danda na sai le sambai gara da kanan to kallu da su darbun ni dira kana ci mamu mala ta sani kallu da sani ga di san da yaro garba da ni ka sani da dai yan ci dan ni dira amma waye ko ki ya da kan ka tau danda bara kuma da mafja sana keisa malif qabamta yati bara ku college dire sa atani ga ka san da ni ci akani min sa da bil kuma oromo da ite kan san nai na kan shiro ke sun ma dani da ci da kan san nai na kan yaro san da sai na motun ma umna ibu yo kan ma mar san ya gidi san da san da sai man ka san da san da ai mana hida mai kalawi sana keisa ta akka dubar tun ma kai titi wanta sirraga yo me gabab sinatti daraman yero sana gabra gafre kuma man romo kan yi wa ha mal asire kuma darre ba man sire akiti ya jama'an duwa ci ki ami kan yi kuma ni ba mu sana bude yero la ce ta kan yero da dare la hitin mu la fa tsaba wai jira la fa ka sibi la wai korra da sal ira da asnatau an san kan kun yi ta rawa ta mu jicci da amma san din da amir kan re ban yi gambar da dai kuma ni na ba ta ni mu kuta hida sanat ne di bisu hida kanal kan kan san ba tan ni rezo ne irin sun can kan ni fiye ma mun sun can ni ko ko ba ta thank you sabari da na ta ku da ko da sa ku da ma da cira ta sanat ni amana ki tare sanat ga dai mu din dan dau yaron gelwa ko ka ke din ki tare iga sun can tare wan gara gara su wan ha ma su tare ni ki da rezo ne afan ki ya ke sa kan ki da na fi kan san afan ki na ki kan kan san rezo ne wan hama da sure ya cike ka kuma ilman oromo hun da rasirawa ta ma sure fi rawa ta ma jiru ya ce dararale amma ya amma din su ne kana lala daga sun ma ko ni wan tin rage yin shiro ka tara ha ta uci bulawan ke ne daga sun kan da shi da wuri ne na dasu sam be ku na mota ce ta da wata ni bi mun shi dan hin kana o ta wai ta nar ta ta mun shi dan darara kan san san rage yin male ita kana ji ni sanu ata undi halika ko to kon rakuna fete ka sami rage wan sa six wat ni jira ji ci awan tin ni wat ni jira je le wan ci ya ci ya ta timan di da ma kalawi cufa me dan ton ni hagar di fa man jeccu motuma je de labsu saratti atamitti ni lalu asaro moto ko tani ma kalawi kun ibuman ya cufa mu dum sa ti tani amanu cufa mu da qaba garu yero cufa mu man sun cufa mu fa tsalla mu ummata tana la ta darara bira ku fa yi timu ubu man dararan kun sala kana rahin dabata sirnici wan kana bi su da ubu man karo respect mo man ma tana siyasa ta ta tulu cuhe garda su bi jiru barbade la ta ni jedu da fi dan qawa dan to ta siyasa cike san cuka sani ki ku ni kun su da fi to cuka sani san ba dare da tige mari kan nan yi jira dan siyasa na mo su ma da de kon murasa ni kani ni da yi su sana ni lowon sita undan da aje ita ya da nake ya da ki ya fi labsiru ma ihade kana ilalci sudan party murmitu biye ke sawo maljed hidamtota siyasan gaddi sa jeccun kan ihade labse attamittilal misen sakore hujira wotiftu kongresa federalawa oromo kesa obotru ne gamta ga fadden ture duruma jalkabe ni wan kana ratti ya da kenya ifsaturre rakkon modumma Ethiopia rakom parti adawawi duga ifani fatte furachu dadabura biye kana ke satti waggaji deni jan darban ke satti duga jiru sera fi hera ege himfuratu gafi ummata yada ummata furate indeku kana fi kidamtoti siyasa hinjiran jede hala kan ture amma mo gara samusa ne Debi ani of sakata ani of sirresu daf yo jal kabani yedani dugama dubachu dafi kalesa kana utu mahudamani le dugaba sani dubachu sani tukanna gale ane kana fi hidam tonni siyasa jiru baye jiru biya kana kesa akka baye nan jiran Ethiopia nundum tubeka adunya nundum tubeka
manni hidhamaa ikalaawii cufamee gara muuziyeemitti jijjiiramuusaas muummichi ministeeraa isaanii keessatti tuqaniiru. Isa kanaoo attamitti ilaaltu sin? Manni sun cufamee muuziyeemittis jijjiiramu, Gombisaattis jijjiiramu, waan biraattis jijjiiramu isa miti rakkoon namni jijjiirameeraadha. Mootummaan jijjiirameera, hooggantooti mootummaa jijjiiramaniiru gaafiin jiru malee gamoon suni yookaan manni suni jijjiiramuu isaa mitiin dhugaama dubbachuudhaafi inni cufame manneetiin kan biraa manni hidhaa jiru moo hin jiranu gara fuulduraatti hin hojjetu moo hin hojjetaman kan jedhamemu ammallee gaafii ummataati gaafii paartii keenyaati kuni sirritti jala muramee nuu beekamuu qabaan. Miseensa koree hojii raawwachiiftuu koongirasa federaalawaa Oromoo obbo Xurunee Gamta ibsa nuu kennitaniif galatooma. Isinis caalaa kennitan galatooma. Kadhagaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Dhaggeeffattoota keenya koreen hojii raawwachiistuu adda waawii yookaan haadeeg eega marii gamaagamaa guyyaa 17 geggeesse booda ibsa baase irratti marii kaleessaa abukaatoof ogeessa seeraa ibsaa gammada akkasumas immoo yuunivarsiitii East Finland irraa barataa dooktorummaa kaseeraa Huseen Turaa waliin geggeessine kutaa lammataa itti fufna. Ibsa kana keessatti ijootti kan ifatti lafa kaa'amee jiru badiiwwan kanaan dura raawwataman laafinawwan kanaan dura argaman gaaffiilee uummataa hin deebiin hafan hundumaa fi ihaadeeg itti gaafatamaadha keessumaa hoogganoonni olaanoon jechuudhaan dubbatee jira. Dhiifamallee gaafanna sababa kanaaf jechuudhaan ibsa sana keessatti dubbatamee jira. Itti gaafatamaadha hoogganni keenya jedhee paartiin kun keessumaa hoogganoo olaanaan jedhee yoo dhiifama ka gaafatu ta'e kun akkamitti meerre hojiin eessatti mul'ateera seerri maal jedha. Itti gaafatamummaa yeroo jedhamu kana adda baasanii qaamonni rakkoo qaban yookaan namoonni rakkoo qaban akka gaafataman gochuu osoo hin ta'in walii galatti hundi keenya itti gaafatamnaa kan jedhu waan fakkaatudha. Itti gaafatamummaan sun waan bu'aa hordofsiisu kan fakkaatu miti. Obbo Huseenoo maal jetta kanarratti? Itti gaafatamummaa akka waliigalaatitti fudhatamu seera keessatti fudhatama hin qabu. Dhugumaan itti gaafatamummaa fudhatan yoo ta'e eenyutu itti gaafatama? Fakkeenyaaf muummichi ministeeraati yookaan ammoo humna raayyaa ittisa biyyaa kana namoota naannoo Oromiyaa keessatti seeraan ala ajjeefaman kan waggoota 27 darbe kana keessatti hidhamaa ajjeefamaa ture kan seeraan ala qabeenya irraa buqqifamee baditti darbame kana hundaaf eenyutu itti gaafatama? Sana booda hoo maaltu ta'a ka jedhu wanti ifaan taa'e hin jiru. Itti gaafatamnaa jedhanii kan isaan dubbatanii fi ammallee numa wajjin jiraadha abdii nurraan kutatinaa jedhanii uummata sossobuudhaaf waan yaalannatti fakkaata. Sanaan alatti yoo dhuguma itti gaafatamummaa kan fudhatan taate namni itti gaafatamu qaamni itti gaafatamu aangoo gadhiisee seerattis dhiyaachuu qaba jechuudha. Kanaan alatti yakki mootummaan suni uummata keenya irratti raawwate baay'eedha ija seeraatiin yoo ilaallu. Fakkeenyaaf raayyaan ittisa biyyaa Oromiyaa keessa lixee osoo mootummaan naannoo Oromiyaa hin gaafatin osoo mootummaan naannoo Oromiyaa hin dadhabin akkaataa adeemsa heeraa fi seeraa cabsuun Oromiyaa keessa lixuudhaan uummata keenya mirga isaa gaafatu ajjeesaa ukkaamsaa akka ture beekamaadha. Isa kanaaf ammoo fakkeenyaaf muummichi ministeeraa itti gaafatamaadha qaama hojii raawwachiiftuu mootummaa waan hoogganuuf. Itti gaafatamummaa kana hin fudhata yoo ta'e muummichi ministeeraa fi kaabineen isaa aangoorraa bu'aniitti seeratti dhiyaachuu qabu jechuudha. Karaa biraatiin ammoo qaamoleen mootummaa kanneen biroo kanneen akka paarlaamaa kanneen akka manneen murtii fi manneen sirreessaa keessattuu naannoo federaalaa jiran kan uummata keenya irratti akka karaa adda addaatiin dalagan seeratti dhiyaatanii gaafatamuu qabu ilaalcha jedhuun qaba ija seeraatiin. Ibsuma sana keessatti tarkaanfileen ni fudhatamu jedhamee dubbatame tokko karaa cufuun hin danda'amu. Miidiyaaleen uummataaf ka mootummaa tamsaasawwan uummata walitti buusu dabarsuu hin danda'ani kanneen qeesaan irraa buqqaan deebisnee dhaabna. Kana boodas akka hin buqqaanee fi irratti hojjenna. Uummata Itoophiyaa caalaatti tajaajiluudhaa fi manneen hojii dhaabbatoonni gadhaabuuf deemnu ni jira. Wanneen kanaaf kana fakkaatan kan jiran. Kana gaaffii uummanni gaafataa ture Oromiyaa keessattis haa ta'u naannolee biraa keessatti gaaffii uummanni dhiyeessaa ture wajjin wal bira qabdanii yeroo laaltan deebiidhaa kun mee maal jettu?
waan mawallee wayii dhiibsichi hirriba bahuu dhorkuu wanti jedhu kun amma waan seeraan fudhatama qabu miti hirriba bahu mirgaa tamsaasa miidiyaalee adda addaa uummata walitti buusan jechuudhaan kan isaan ibsan sunis jeneraal godhaniituma akka biyyalaatti ibsan malee tamsaasa kamtu uummata walitti buusa yookaan immoo sagantaa kamtu rakkina qaba jedhanii addatti kan isaan qabatanii ba'an hin jiru miidiyaawwan tokko tokko jedhan malee kan isaan jechaa jiran dan OBN faa ta'uu danda'a miidiyaa naannoo Amaaraas ta'uu danda'a miidiyaawwan kun amma tokko sagalee uummataa dhageessisuu jalqabanii jiru sagalee uummataa dhageessisuu kana isa ittiin ukkaamsan yoo ta'e malee waan isaan uummata walitti buusan jedhanii kan isaan dhiyeessuu danda'a waan jiru natti fakkaatu buqqaatota deebisanii dhaabuu waan jedhu kun irratti hanga ammaatti dhaabbilee federaalaa yookaan mootummaan federaalaas waan hojjetan hin qaban karuma hundaatiin wanti gurguddaa hojjetamaa kan jiru ibsuma yoo ta'e malee qabatamaadhaan lafarratti wanti hojjetamaa ture hin jiru wal'aadha kan. Mee amma immoo gara obbo Huseen Turaattan deebi'a. Wantoota wal'aan waa baay'ee argina gama tokkoon uummataaf waadaa kan galu yoo ta'u gara biraatiin ammoo uummata irratti deebisee waraana kan banuuf dhaadatu fakkaata mootummaan. Wantoonni silaa sirreeffamuu qaban fakkeenyaaf qaamolee mootummaa yookaan dhaabbilee dura jiran irra deebi'anii hundeessuu waan jedhu sana irratti rakkoolee jiran kanneen akka raayyaa ittisa biyyaatiin walqabatu olaantummaa wayyaanee dhiisuudhaan bifa heerri mootummaa keessattuu keewwanni 87 jedhuun akkaataa sabaa fi sablammoota hunda hirmaachiseen hooggantoonni raayyaa ittisa biyya kanaa irra deebi'anii akka hundaa'an gochuun gaariidha. Akkuma amma argaa turre uummanni naannoo Sumaalee irraa buqqa'ee badhetti miidhamaa ture mootummaan federaalaa gargaarsa ofii gochuu osoo irra jiru gargaarsuma mootummaan naannoo Oromiyaa gochuuf yaalu ukkaamsutu ture teleekoomunikeeshiniin gargaarsa karaa saniin akka hin godhamne dhorkuun isaa ni yaadatama. Uummata buqqa'e kana mootummaan akka mootummaatitti qubsiisuu qabaa deeggaruu qabaa yoo fi dadhabe gargaarsa biyya alaatii gaafachuu qaba ture. Kana malees namoota yakka kana irratti hirmaatan seeratti dhiyeessuudhaan akka rakkoon akkasiisuun deebi'ee hin mudanne gochuudhaaf hojjechuudhaaf mootummaan dirqama qaba. Wanti kun hanga ammaatti hin hojjetamne uftura kan hojjechuuf yaadan yoo ta'e barbaachisaadha. Raayyaa ittisa biyyaa Oromiyaa keessatti uummata keenya goolaa jiru kana baasuu qabu. Mee asirratti obbo Huseen uummanni waraanni federaalaa ajjeecha nurratti geggeessaa jira ka jedhudha ka dubbatamu Oromiyaa keessa bal'inaan. Fakkeenyaaf yoo naannoo daangaa Somaalee fudhannee raayyaan ittisaa poolisiin federaalaa liyyu poolisii wajjiin ta'uudhaanii miidhaa nurra geessisaa jira. Fakkeenyaaf tarkaanfiin kan yeroo darbee calanqootti fudhatame humna federaalaatiin ka jedhudha ka dubbatamaa jiru. Bakka adda addaa mooraalee barnootaa keessaa immoo humna federaalaatu qubatee jira. Humni kun barattoota irratti tarkaanfii fudhataa jira. Barnoonni hin jiru jedhaa jiru. Gama biraatiin garuu muummichi ministeraa raayyaa ittisaa humna waraanaa sana galateeffatanii jiru. Yoo dhugumatti gaaffii uummataati deebii murteessaa kennina jedhamee kan dubbatame sun hojiirra olaa kan jiru ta'e akkamitti kun wal simata? Kuni dhugumatti wal faallessaa wanni isaan amma jedhaa jiranii fi wanni seeruma isaan tumatanirra jiru haalaan kan wal faallessudha. Raayyaan ittisa biyyaa naannoo Oromiyaa keessa seenuudhaaf akkaataa heera mootummaa Itoophiyaatitti aangoowwan mootummaa naannoleetiif kennamte mootummaan federaalaa kabajuu qaba. Akkasumas mootummaan naannolees aangoo mootummaa federaalaa kabajuu qabu. Waa'ee raayyaa ittisa biyyaa kana yoo ilaallu akkamitti hundaa'uu qaba jalqabuma kan jedhus heera mootummaa irra taa'ee jira. Raayyaan ittisa biyyaa kun sabaa fi sablammoota hundarraa walitti baba'ee kan gurmaa'u.